Ija namaatirraa ja'anii laastika gurraacha harka godhatan faa jiraa je. Ammallee qalabatiilee sila birrii irraa dalagamtu, qalabatii meetaa tan ija namaatirraa ja'anii waan kaayyatanii jira. Mee shari'aan islaamaa waan kanaan maal jettiini? Wanni kun dhugumaan ija namaa namarraa deebisamu akkami? Shari'aan islaamaa ni faallessite. Wanni ija namarraa deebisu faatihaa qara'u. Ammallee suura aayatul kursiyyii qara'u. Suuraa qul a'uudhu birabbi nnaasi fi qul a'uudhu birabbil falaq, qul huwa allaahu sadii sadii ganama qara'u. Sa'aa galgalaa qara'u ammas. Wurdii godhate. Yoggaa hanga kana je'ee wanni godhe namtichi dalaga ofitti jaare. Ammallee sanitti idaatee laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir 10 qara'u. Kanaas akkasumatti a'uudhu bikalimaati illaahi taammati min sharri maa khalaqa 7 haa qara'u. Bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim 7 haa qara'u. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم 7 قرأ. وقانقا هنا قرأ. قانما اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت. قانما قال قلم اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نموت وإليك المصير. أكنجا. وقانقا هنا قرأ دلا في الجاره. تجي وني إجا جأن وني بودوا جأن وني سحر جأن. Ni damteetti. Maasha Allah. Yoo inni akkana zikrii tanaan iftuu haasa'e. Akkana zikrii. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.